Aboosme us haate gaawaan keetitti maaliifin usaga hin dhageessuu gurraan ogeeyyiin fayyaa ergaa nuu dabarsaa jiran. Akkam eeyyeen dhagahaa wal dhageessisa akkuma isinuu quba qabdanitti duulli talaallii pooliyoo yookaan laamsheessaa marsaa tokkoffaa fi lammaffaa ji'oottan dabran keessa kan namoonni isaa ni yaadatama. Kunoo ammas marsaan sadaffaan duulli talaallii pooliyoo fulbana 30 hanga onkololeessa 3 bara 2018 ni gaggeeffama. Kanaafuu guyyoota duulaa kanatti ogeeyyiin fayyaa gara mana keessanii dhufuun daa'imman umriin isaanii waggaa 5 gadi ta'an hundaaf talaallii waan kennaniif daa'imman keessan kanaan dura talaalamanis talaalamuu baatanis yeroo duulaa kanatti akka talaalchiftan isin hubachiifna. Dabalataan daa'imman talaallii idilee hin eegallee fi kan addaan kutanis adda baasuun dhaabbilee fayyaa wiirtuu talaallii yeroo hundaa'etti waan kennamuuf daa'imman keessan talaalchisuun dhukkubarraa baraara. Talaalamuun mirga daa'immaniiti. Talaalchisuun ammoo dirqama maatiiti. Waajjira fayyaa